Gumiin Gaayoo marsaa 41ssoon Bargadooma Abbaa Gadaa Booranaa 71ssoo Kuraa Jaarsoo ga'e 18 bar 2012 irraa eegalee arda jila Gaayoot sirni baniinsi jila eebbaatiin jalqabe. Gumiin Gaayo nagaa, Yaayuubi nagaa, Raaba Kuusi nagaa, Liiban Golba Diidi nagaa, Dirreen Tulaan Sallan nagaa, Gadaan nagaa gadaamojjiin ta rooba nagayaat, ukkeenni roobe ala dambala guut, eennoon mirgitee hole guut, nagaa waaqi nu guut, waaqi nu haayomsi, arrab nu qajeelchi, walti nu qajeelchi, gumiin akka nagaan teet nagayaan qaat. Gumiin tun guyyaan adda jila eebbifatte irra jalqabdee guyyoota murtaa'e 14 fi kan marattu yoo ta'u, mariin gosa dhuunfaatti akka mari'atanii fi guyyoonni 10 kenname irraatti mari'atama. Guyyooti hafan afran immoo gumiin walitti deebi'uun kan mari'attu ta'a jedhani. Gumiin ag torbaan lama teetti guyyaa torbaan lama bulti kud'ani afuri tana guyya gargar baasani guyya miilo woliin teetu, guyya gochi woliin teetu, guyya gumiin wolti deebiftu, toko haga 5 miiloo waliin teetti, guyyaa 5 haga 10illee gochi waliin teetti, guyyaa 4 immoo gumiin walti deebiti. Dhimmoonni irraatti mari'atan rakkoo fi bal'inni dhimmoota jiruuf jireenya hawaasaati. Dhimmoonni mari'atamanis sadarkaa gosaatti ilaalamuun furmaata argatanis akkum jiru ta'e dhimmoonni sadarkaa kanaatti furmaata argachuu dadhaban marii itti aanuu fi kan dhiyaat ta'as jedhame. Aadaa ittiin bulani ta seera, seer nama saalle, seer muka bineensaalle cufar wal gaafatanii gumi tanaan dabarsani. Gumichis haala of eeggannoo dhibee Covid 19 ilaalcha keessa galchuunis akka ta'us Abbaan Gadaa duraanii Guyyoo Gobbaas dubbatan. Isi wanni d'iba d'iban laf d'ufe, d'ibi laf d'ufelle Waaqumatti irra nama hambisa. Waaqan irra nu hambise jed'ani Waaqum iti kad'atani, eebba aka reefo eebisani tan ch'ufa namaa eebisani, saa eebisani, lafaa eebisani, finni jirulle eebisani. Taan ammo wanni jennu dhib laf jiru ammo eginni dhufeetin laalan ogeessillee waan dabarsa qaba. Ergaan ogeessi fayyaa dabarsellee ergaa guddoo. Ogeeyyiin fayyaas obn achitti argee daa'imtuu irraa fuudhes hawaasni of eeggannoo dhibichaa fi xiyyeeffannoo kennuu akka qabus akeekan. Gumii kanaaf jedhee ammoo hawaasii iddoo garaagaraatti dhufa, godin keenyaas dabalate biyyoota alaas irra dhufuu danda'a. Tanaaf hawaasii of eeggannoo dhibee kanaaf godhamuu qabu akka godhuu qabuu fi ogeeyyii fayyaa akkasumas sadarkaa aanaatti koree garaagaraa ijaarree asi gallee jirra. Kanaaf hawaasii naannoo kan dhufu of eegannoo dhibee kanirraa nam dandamachiisuu danda jedhan akka eegatee dhufuu danda'u. Mariin Gumii Gaayoo 41ssoon Fargadooma Abbaa Gadaa Kura Jaarsoo torbaan lamaa fi kan taam taas jedhame gabaas qindaa'eef Kiyya Bulee Aanadhaas Adda Jila Gaayirra.